Shaa'iriin Islaamaa akkana nuun ja'a: Law kaanat addunyaa taduumu li'ahlihaa lakaana rasuulullaahi hayyan wa baaqiyaa walaakinnahaa tafnaa wa yafnaa na'iimuhaa wa tabqa adh-dhunuubu wal ma'aasii kamaa hiya. Odoon fi jiruun duniyaa tun nama irra jiraateef haqa godhattee odoo kan waartu taate kan turtu taate ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam waan du'u ture silaa ila arraa ni jiraata walaakinnahaa tafnaa wayafnaa na'iimuhaa garuu jiruun duniyaa tun isumaatu dhumtuudha akkasuma immoo qananiin isillee dhumtuudha وتبقى الذنوب والمعاصي كما هي garuu immoo dilii fi macsiyaan adda addaa addunyaa tana gubbatti daleeyne barreeffamtuudha galmeeffamtuudhaan nu ja'a. Obboleeyyan kiyya irra khasaaraa waan namaa nama dilii jaariyaa eega qabrii seenillee isaaf deemtu addunyaa gubbaa kaayatee deeme. Irra milkaawaan namaa nama eega qabrii seenillee khayrii isaaf deemtu addunyaa gubbaa dhiisee deeme. Jiruun duniyaa dhumtuudha. Qananiin isiillee dhumtuudha. Maaliif dilii diliillee wal dhabdii dilii eega qabrii seentee siif deemtu namni siif laalu namni siif dhageeffatu namni ittiin siin jallatu maaliif dalagatte yaa obboleettii ta'e yaa obboleessa kiyya. Xiqqoo dhaabbadhuuti xiqqoo dhaabbadhuuti itti yaadi obboleettii tiyya xiqqoo dhaabbadhuuti xiqqishuma itti yaadi. Ammaan tana sa'aa tana keessa yoo duute viidiyooleen ati waraabdee sagaleeleen ati waraabdee barruuleen ati barreessitee addunyaa tanarraa deemte tana sooshaal miidiyaarra namaa keesse namni adada laalee siin jallatu qabrii keessatti siin deemti. Salaamu alaikum.